Kamin Kaameraan yaadannoo ofiin kaa'e kootu nar kootu narraa waraabiyaa akka daawwattu. Ati kootu ati. Boman. Akka. Maal baade. Way. Way. Bobo na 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 jeesina. Beetaan si geessa akka khiyaalee sin geessu akuma. Kalee sana fakkaattee asii fideen achi martee Boy. Wala wala dooda. Qabi fitta chik. Muqaffaloota. Ummata muqaffaloota. Sele dachaa sommoon sele sossobdaniiti jechaa ol leexxanii sele ifmaan miidhagaa Dheenge daga sele farahan si hunxu hin harkaa waan ajaa'ibsitu. Iftuun takkittii dhuftee sirra keessa si cibsite sele anaatu sirraa qabee waan ajaa'ibsitu silaa iftuun achitti akka. Dhuguma sirraa qabee. Wallaan irraa qabee. Duutee firraa dhiise. Wallaan duutee firraa dhiise. Foozii sana harka Ni ilaala. Kobaasii mana sii teesse tamam nama fudhattee micoo san gowwaadha obboleessiin akkasuma gowwaadha kan isii jala deemtus akkasumatti ummatti ummata sammuu muqaffalaati ummata sammuu cufaati yoo micoo san dhaqanii manatti waa godhan seene guyyaa san magaalaa mana sana keessaa darsaa gurratanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamana keenya akka onnee irraa burqee bakka jirtanii balaliisee isin bira haa ga'u isinin jecha har'a gaafa nu deemnee jirra eenyu bira argamtan jechuu keessan oolamu birraa fi iftuu tu biratti hin argama meegaa salaamata gaafadhaa dura. Akkama guutte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota asaantiiwuu diine iyya akkami nagee jirta nagee qabdanii jirra gaa har'a gaa birraa fi iftu biratti hin argamaa jee ni kijiba gizee hunda argama saa iddoo afur jira. Yaani kutee viidiyoo maree maal jedhuma deebi'ee viidiyoo mana irraa marutti hin jirre malee bultii gizee bultii fedhanis dhufanii irratti as bulanii na quba qabaatanii na eegu jiranii silaa isaan na eeguu baatanii dachii walitti garagaltee jirti. Na ciyaa dhaabbachuu jiranii isin jaa laakiin amma dura hedduu na aarsite. Gana har'a ol bee dhiifama jeetiin jira daawwattoota isaa hedduu viidiyoo isaa keessa mul'achuu dhiiseetiin jira maaliif waa maruun feenee fi maali gammachuu teetiin fadhaa hanqaate ol baatee gammachuu tee martuu gadduma kee maraa ooluun natti hin toluu naan jee birraa dura salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Ansaantii Wood. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessanuu salaamtaanni keenya onni irraa burqe haa. Bara reebi kuma jiru takka takkatti dhabxabe siraa bira haa jiru isin jaalanna hordoftoota keenya nuti akka isin himna maaliif hamtuu irraa nu qabdan waan adda addaa nu qabdan kommantiidhaan nu jajjabeessu jirtan waan hin taane sirraa dhaabbadhe jettanii jechuudha. Nuti illee kommantii san jala yaaneeti harki karra guddaa waan san jala yaanee jechuudha. Maaliif namni ifii tanuma olii godhu as jiraachuu baattanillee kommantiidhaan nu gargaaraa jirtan isinii kan nu gargaaraa jiru. Tamaam har'a micoo tanaa akka bira dhaabbannu isinii nu godhu jiru hordoftoota eessa kuttanii eessa bira dhaabamtanii micoon tun kophaa taatee ilmoo irraa fuudhanii jettanii nu jajjabeessaa jirtan ammallee komantii teessan nu turoobsaa isiniin jenna takkanaati gaabboleeyyan keenya kun warra asaantiin dhiyoo tana beektaa badi belleeyse maaliif xiqishoo komii irraa qaban dhugaa ka guyyoo sitti argamu waan ol irraa qaban ol beetis wajji marutti hin jiru eega guyyaa yaa'isan takkanaati mee hayi asaanti tuqi dubbii Ee galatooma horaa bula iftu teenya beekan ol beetmaan si wajjin haasofne malee egaa digdama fakkaatu yeroo komiin irraa qabdu jechuu kiyya. Kanaaf immoo ol bahee ka amma osoon an si wajjinuu ol bahee osoon ol bahee isaan irraa waan haasa'in osoon ol baheetu isaan hin tuqin osoon si wajjin ol bahee isaan kana waan wanta hin godhini Maammadee Tuubii fi Seenaa Tuubii fi Faaxumaa Tuubii fi Ibrahim Qobbood bar garaan kiyya kun hin hafne hafuurri na citu hin hafne. Garaan keessa dhabamsiisanii muuta. Birra. Garaan isaan ta'u garaan Garaan keessa deemee Diineen dhugaa sodaachisu jiran samiirra sodaachisu jiran. Bar ani Ani maaliin jedhee tadiile tarraa dhufte sadiinee afaanii sodaachisanii uummanni beektaa afaan waan saarukaa darba beektaa uummanni afaan waan godhanii. Mana kaayee deemu jira hojii sanii miti iftu amma yoon ol bahee amma si wajjin male amma hoo yoon bakkee isaan jiran sanitti si galee akkuma isaan kaadheen gaddaa agarta kaa. Akka seenaas osoo inni harkaa tokko hin godhini qabnee bar akkuma akkuma lallaafa qabnee qaama guddaan akkana godhaan akkana hunda dura taa'e. Kanaafuu nuti obboleeyyan kiyya yoomiyyuu taanaan iftuu hin tuqinaa isiniin jechaa jirra. Daa'ima isii hin tuqinaa isiniin jechaa jirra. Ammaa miti turte isiniin jenne iftuun akka dhiiratti bakka dhiiraa buutee bakka dhalaa buutee irra laffaatee ilmaan sii mana arabaa daleeydee seelee ilmaan sii guddifachaa jirti. Tamaam. Abrahaam immoon jaarsa isiiti beeke yoomiyyuu taanaan jaarsaaf jaartiin akka fedhe yoo wal godhanis seelee hammeenya jidduutti yaaluu osoo hin taane dada jidduu yaaluun dirqama keenya waan ta'eef nuti arallee ta'ee borullee ta'ee Abrahaam immoo hedduu takka si galee ka gara bishaanii naan jee ka garaa maa ka garaa maaree naan jee ani Abrahaam sin xuyne bar sin arrabsine. Ana immoo waan ajaa'ib ta'u dumaa ishiitii bira har'aas ta'ee boruus ta'ee si galee dhaabbachuu abbummaan tokko namna dhorku danda'us tokko illee hin jiru. Si galee Barate wanni kana si arrabsanii. Kanaaf immoo kanaaf immoo isaanii hojii ol beeka ammoo ani ol bee isin arrabsu beeka bakka isin jirtanitti bakka isin jirtanitti isin dhufaa beeka arraba kana. Sele arraba kana an nama arrabsus hin beeku. Ammoo adaabattanii keessaafuu Abrahaam haa jiraatu mee Abrahaam waan fedhe isin haa jooftu. Abrahaam abbaa Aareeti aareeti. Abbaa- Awwaan fedhe ajuuba. Awwaa an badala silaa seenaatu badala farhaan ilma biyya isaanii arrabsu. Amma farhaan waa irra wal dhabe galee farhaan viidiyoo gaafattoo icciitii isaanii keessaa baase gartee. Farhaan jaartii tiyyaa fi inni wal quba qabanii isumaatu farhaan irra dawwalee kaameraa kaayyadhu iftuun jeeftuun kaameraa kaayyattee icciitii tiyya Waan san gabbaase kana keessaa jaartii baasanii. tiyyaa mitiidha. Si galee Akkaan saba fuudhe sanittis san farhaan qabate. Amma seena sii fi asaantii fi birraa sun irra qabateef birraa ni isaa 24 ol ba'ee viidiyoo anis tiyya wajjin marra tasaa wajjin marra tafaraa wajjin marra asaantiin hoo diineen hoo badii maalii qaba maali amma nu warra ol ba'ee viidiyoo maru kana irra isuma ka viidiyoo ol ba'ee marutti hin jirre qaamaan Maal dheegee maal jedhee taate dheegedda Abrahaam viidiyoo kalaalee koflee kofleetiin asaantii jee arraboota ol beellee waan maru jee godheetiin jira. An dhiiroo san sanii sodaachise jeetiin bara isaatti. Eber maal beekta? Ilma dubbii abbaa fakkaata. Seeree ilma dubbii abbaa fakkaata. Ani isaa viidiyoo maruun hin dhiisemi. Kanaaf egaa isa fakkaattee seeree arrabooda harka keessaa fuudhe jebeeta. Sani gaa fooziyaa saagal otoomtu ammoon iftu birra waan ajaa'ibsanittu dachaas amma akka ajaa'ibatti irra irratti siqanii irraa siqan. Dachaas kan dheetanii Amma- dheetanii ilaaltanii. Dachaas bar dachaas dhuufee bar dachaas bar ana gari dachaas bar. Akkuma dhufe Asuttuu akkuma tumamettu nama dhufee si jechaan tumamee akkana kun abbaa mana keetti kana godhee naan jee sitti qeessellee hin jeeni. Bageette. Bas akka ilma namaa hin laalan maaliif rabbiin ilmi namaa kan wal lolee guyyaa sadi taa'e kiyyaa miti ijii osoo walitti haaramne. Saniifiin kan namatti dhufe samii katti dhufan jechuudha ammas akkuma tumame sanii harta kan deemne waan takka garaan qabu miskiina qulqullu dachaa saniis akkasii qabee haakumallee geessine afraani wajji geesse duratti illee lolee hin ture maattu xayyoo manuma kiyya kanaa si fidee maattu mana fa'aa san si geesse ati hariiroo maali wajji qabdaa yeetiin inni oofaallee irra babaasee nama daboodeef masa yaa rabbi kedhiif manaa warra naa dabre. Laa kan Jeeni anis haakuma waliin afaraa waliin geessine turre haakuma geessine bas qaama kanaatii tuutu miidhame laala akka malee cafaqan gurbaa akkaan gartee faaxee cafaqa jee ka'eef san gartee akka hin nyaanne akka duuneen faaxee godhaa Mucaan mucaan Abrahaam hojii san akka malee hafarsu jira akka malee garaa kana keessa. Laakiin dhagee faaxe faaxe ni garte gurbaa san gurbaa san meesiin nadhoo siin jani viidiyoo lammaffaa mana keetti wajjin naa marii arra viidiyoo marii gadhiisi borumtii mana keetti si jira si gurbaa san sa'a 24 akka an birraa na bira taa'u kanatti gurbaa san si nadhoo siin jani viidiyoo takkara lama lamarra sadi mucaa san hojii marii ol baasi an sii dhufe tara sana garaa dhiiraa hojii siin dhufe Ta dachaas akkami beetanii dachaas an bara shakkiin irraa qabaan jaalattanu jibbitanu maaliif ni beetanii bar nu biraa ka'ee kutee bara. Isin biraa ka'ee kutee. Dachaas nu biraa ka'ee kutee bara. Nu biraas dhufee wannichi yoo dhumaale. Iddoo iftuu bira dhaabbatu jiraami. Iftuu bira aboo isin wajjin jira micoo tana. Maal jeetu nu gorsu jiraami. Maal achii godha. Isiin tun Inni jala bakki yeessi jalattee. galte dhaabu siif hin himame. Amma immoo bakka sanaan fiidoo irratti ibsuuf hin ka'e. Maali isaan naa wajji jiraa jeetiin dhiise. Miciyoo tana duraa wajji wajji turan laal. Isin Faaxee fi si galee. Wajji dalaguu Faaxee fi inni dur wajjinis dalaguu turanii hariiroo wajjin qaban. Hariiroo san keessallee amma iftu wajjin jira jee dhiisutti hin jiru. Isiinis jaartii obboleessa kiyyaatti hojii jettee dhiisutti hin jirtu. Haasawa lafa jalaa wajjin ajjanaa waliin Nuti qabu. gaa waan takkaa sun duraan harka Kaleewu isiniif galle dubbiin kaleewu hogguu dhaqe san namni diiwaana seenee nama gaafata. Akkamitti gurbaa siree mana siree wajjin seenanii manuma siree isiirratti gurbaa qabdi laal sii galee. Wayii isaan itti Ni jiran hajjastee mistira bilaan isaanii. Dhageeffadhu. Waan ajaa'ibaati. San Maal ajaa'ibsiin beekta? ajaa'ibsiin. Ani isin ajaa'ibsiin. Maal beekta ilmi namaa sammuu isaa ilmachuun beekamaadha. Eeywa. Maal na dhukkubaa koo na laalattee seelee isin bira sosobdee kaaftee bira fiddee seelee maal jettee ni beekta isin dura dura inumaatu dachaa dura ana malee dura ka qophaa'ee ni beekta farahaani. Tamam. Tumuudhaaf. Tumamuudhaaf. Itti aanee Guyyaa faraan akkattu qabu. dhagee dhagee itti aanee Fanniseetiin jala dachaas qaba. dachaas itti aanee maal jenni ni beekta Abiraam birraa fidii asaantii bakka takka tumuu hin dandeenyu. Asaantii dura jedhee Shuguxiin qabaa jee deddeemaa jee beekta. Asaatti. Birraa kasumaaneeti. Shuguxuma isaatiin harkaa fuudhee. Sai dho'a. Liphumaan godhe liphi liphi ati imma liphaa ta'e jettaa beekta. Haay, Aan dheengaddaa umee mee dheengaddaa shuguxiin baafadhe moo cal jeesumaan deemu jira maalii waa baafadhe qabu waaf dheenee miti. Amma Abrahaam ati imma lipsi godhee jira akka isaatti. Anammoon Najjeessa qonna irraa fuudhi. anammoon suutan na tuma suutatti. Suuta si jaba gabirra. Aan dhagaa isinitti hima. Aan dhaguma jaammalee waan tana manaa isin fuudhu argine. Kan deemu manaa hin fuudhu maaliif? Dhagaa isiniif hin hima. Aan namni na cinaa dhaabbate guutuu isaa baanee harkaa qabu. Namni qaceellotti akka Oromummaatti na cinaa dhaabbate Oromummaan nuti isiniin jennu kuni gargaarsi mush nama bosona gargaarsanii miti. Sa. Lammii fi rakkataa bakka hunda jiru Bira dhaabbachuu. yoo cinaa dhaabbatan gargaarsa lammummaa guute na biratti Beekama, tamaam. beekama, beekama. See birraa fi asaantii udii fi fara keessaa'uu faraan jechuun gurbaasa ilma beetiyyaati jee dura gandummaa irratti oofe warreen ganduu ooftaniif asmaa'iin isinii mujjeraal gandummaa Akka. waan gandummaa fi gosummaa hin Haqaa deema haqaa deema. Gosummaa Mucaan sanatti qaela godhe. ooftee ooftee boodarra eefu maal fassi hambisti gandummaa illee sanuma faraan dura gandummaan irra kaaseetiini Haqa harkee gandummaa akka san deebi'e. keessa haqa harkee Eessa? haqa Nama sanii dhiiraati garuu. saalfatee as deebi'e tamaam Karaa keetii maaliif Mashallah. haqa harke haqa obboleessaa hacita san harkeetiini kiyya ka dhugaa harkee karaa kiyya darbee karaa kiyya isa lolu jira ol baatee akka dhalatu kana faraan xuqxe tanaan faaxa si fannisneetiini barbaree si jala keenye si ulla akkasumatti asaantii guutu ni beektaniiyu osoo inni isin hin xuyne garuma isaa ka bishaanii kanaa waliin isin Har'a lafa jiifte. osoo Amma anis gaa Gabbataa mee garaa waliin isin mee dhaqabee shugguxiidhaan birraan deemataa aan takkaa shugguxii farra fuudheen deemu Birraan takkaa takkaa shugguxii ol shugguxiidhaan baasee irratti hin deemu ol yoon hin baasee deemines osoo oluun hin baason maaliif yoon ol baase harkaan na bada gizeen aare tanaafuu manumatti hin dhiban wanni feete dhuftu farrattuu hin deemu na badan takkaa manaas baasee hin beekan. Mee birraa kiyya dhaggeeffadhu. Maaliif beekta shugguxiidha qaba ammee shugguxii eenyuun hin dhahuuf deddeeman nama kiyyaan hin dhaha. Shugguxbatee sanii si jeesu deemaa shugguxii butee hin deemin. Fittiin deemuun akkas taanaan manuma anaa teessu maal na goota akkatti san akkamatti hin deemu jira bara takkaa shuguxii hin dhumne bara dhamma dheengadda firraa hin qabaa wahiin shuguxii fi kana ji maaltu jaatan hundaa'u Dhiira waan hin taane sodaattuu isaa. fi duttuu dhiira akka ifii shukutiin dhawa. An namni shukutiin nama dha'u san bira dhiirummaa miti. Dhiira jechuun akkuma gartee diineen laa garaa diineen garaa isaa guddaa san boona garaa gara maqaa sana bira achi hin dhiibdu akka namni Mee nama kiyyatti Garaa garaa shuguxii dhiiba. nama kiyyaa fi si shuguxii gubbaa deemaa ta'e akka si cabaqe akka si cabaqe firraa qabdu. Mee mee alaa kullaa lamaa wanni jennu Abrahaam qobboohud. Duwwa jira hojjaam birraan Akki jennu. duwwa deemaa kottu. Mee mee dhaabsan dhaba. Akki jenne maa tana seelee halkanii guyyaa mana kee jirraa mana kee xiqqamoo jirraa mana kee ti ijoollee teetii hojii bashannanaa jirraa dumaashiin teenya akka dalaga nagaan dalagattee nagaan galtu seelee nuti sii bira dhaabbannee eegaa jirra eegaa jirra waan ta'eef ati nama feete dabaladhu manni jirus mana keeti karaa gabaabaa teessee nama narrabsin akka dhalatti wanni si dhaabu. Eeywa. Asaantii barbaannaan amma diinee barbaannaan seelee bakka ati jirtutti bilbili bakka kanaatiin jira jee achi yoon siin dhufu baadhe seelee akka feetetti waan feete achi booda haasa'e achi booda waan feete Itti haasa'e. booda garaa bishaaniitti jiin. Ee kabishee karaa bishaaniitti jee yoo feete nuti. Kalamada ati birraadha seelee birraan seelee akka dhiiratti seelee akka dhiiratti soo jaaseeti akka dhiira afaan tolaatiin soo jaasee Abrahaam wanni kanaa kun gaarii miti hoottu kara mana keetii deebi hanga birraan soo jaasta kan soo junaa soo ni bara. Hanga birraan si gorsa kan si hin gorsine bar yaa muqaffala muqaffala waan taateef seera dubbii namaan dhageenye malee faaxeetu ati dheengadda gaa seelee farahan si hunxu hin harkaan waan ajaa'ibsitu iftuun takkittii dhuftee sirra keessa si cibsite seelee anaatu sirraa qabee waan ajaa'ibsitu laa iftuun achitti Dhuguma sirraa qabee. wallaan irraa qabee Duutee firraa dhiise. wallaan duuteeti firraa Duraan dhiise qabanii ati ana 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 anaatu akkasitti masilaan dhiise faallaa faallaa ilma namaa. Rabbiin haqarraa harraban Saboo dheengadda guyyaa asi dhufaa dhuftee isii fi bilqiisaan cabagan san kaniin irraa qabe kama guddoon dana yaamtee ma guddoon viidiyoo laanii faaxee sii ma dhaqee tume yaaniin. Birraan na tumeet akkasitti akka harkanii birraan si tumen jiru birraan siif dhaabbatee farada marran kaayanii usii jaaniin birraa takkaa nama tuqu nagarree akkasitti dhaanyoottee galtee godhaniis manguddoon eeyyaamattee bara. Asaantii fi farahaniitu harka nabe. Laa farahanii fi asaantiin seenatti seenaatti wajjin wal lolu jiru nuti ati quba hin qabnu. Iftuun ammoo siree takkittumatti si dhooytee si ciibsite akka ijoollee. Ni gaggabdee boo anni rifadha. Achi booda immoo Giree mataa kee duratte ana akka agarratti iftu ilmoo namaa ajjeeste mucoota fudhadhu baafadhu jeen. Sile ana kasirraa qabe sila achitti akka nagarre Akka buutii. Akka buutii si cafeetee sile maal isin dachaa salee keessa cafeetanii miti haa isi gooti ammoo kun cuftuun zajaatiya. Zajaatiyatu ana anaatu irraa si qabeenni hin quufne tanaafi. Baraatu bara addaati bara. Namni waa Ati deemsi hin quufsini. yaadamne. Hogguusa waan gaggabnee waan ciiftee qabdi malee isheen. Filima. Hin gaggabnee hin gaggabnee. Najjeesanii yoon dubbate naaftii Hin daadhii. Wallee nu ulee san ulee La, san dhiiga garteeti. Ulee san tottoltamee bahe ni ciiftee Dhiiga gartee calletti. Iyyaalsu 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 keessaa taate. Amma qaatee harkaatu goote. Itti Itti deddeebisee. deebistee akkasuma ciiste maaliif narraa qabanii dhagana. Laakiin sii qudha sammuu ta'e ilmattee ciisa. Silaa duute gosa sana akkasitti dhiiga birra garteet makaatee fiide bikka biraas itti daate akkasitti baktii taatu baktii. Amma immoo wanni inni isin dhaamu ani wanni inni isin dhaamu farahan sele akka if jajjabaatee if eegu. If eegu, if eegu, Sele? faraan. An faraan Kalama dhageeffadhu faraan dhiiraa bar. dhageeffadhu Faraan dhiiraa bar. Faraan dhiiraa bar. dhageeffadhu narraa fudha. Balaa as deemu jirtuun harku jira iftu ta'e. Ayyee. Sele Seera ammoo as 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 dhufanii sele as dhufanii Hin danda'an hangam takka illee wanta godhuu danda'an. Yoo karaa Moo qabatan. fooziya sele kophaa mana fi mana sii ta'e si beeka. Sele Foozii sana harka Ni ilaala. deemu. Kophaa sii mana sii teesse tamam nama fudhattee micoo san gowwaadha obboleessiin akkasuma gowwaadha ka isii jala deemtus akkasumatti ummatti ummata sammuu muqaffalaati ummata sammuu cufaati yoo micoo san dhaqanii manatti waa godhan seene guyyaa san magaalaa mana sana keessaa darsaa gurratanii Yaa. seene darsaa Mee gurratanii foozii harkatti haalaatanii. kanaaf farahanis Miskiina, seene farahanis seene akka isaan dhaadataniif seene hawaalaan irraa buusa jechaa jirti imma viidiyoo irratti. Mee haa Mee namni kun re'ee Kanaaf kanaaf Isii dhala. yaa ummata muqaffaloota. Haa innis karaa. Ummata muqaffaloota. Sele dachaa sommoon sele sossobdaniiti jechaa ol leexxanii sele ifmaan Cabeetanii. An faraan akka dachaa sana sani jenaa jenaadhaan faaxee furanaa kana jee akka fedhe jenaa Tala bara. Viidiyoo kaatee bara. Viidiyoo kanaan jee. Mana faaxeetti deemaa jee bar viidiyoo malee mana faana kee Itti baajirudha. Akkam jirudha. Awwa dachaa siyaatillee asuma keessatti rabbi siyaa fiyyuu inshaallah dhufnee silaalla ammoo gocha isaan si godhan kana jechaa goonee irraa si Faraan faraan iftuun geessanii sana haakuma geessanii sana geessanii na irraa tokko. irraa si hafan jechaa keenya asumaanillee rabbi siyaa fiyyuu inshaallah ati immoo jirjirtee immoo booda silee ablee karalmaan nyaachuu dhiisi silee Bikkuma takka taa'ee Bakka bakka jiraadhu. Ati kun abbaa keenya manguddoo keenya silee nama nu arraan tan nu gorsu malee silee war nama bakka asiis teessee achiis teessee amma akka malee salphattee waan jirtu jechaaf ammoo tana tanumarratti inshaallah. Ibrahim. Eewa amata Ibrahim eewa ama 50 takka bar umriin isaa umrii isaa wanta kaas ni hime umrii Ibrahim Ibrahim. eewa Gurbaan laanuu dhiisime inshaallah rabbi. Hiriyaan isaa ilmaan 8 9 qabdii maal taatan Haa deebi'ee nagaan horuu feetu nagaan hori deebi'iitii iftuu teetii hojii nagaan hori adeeroo. Akkasii Nuti sadhachuu jirra malee. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya har'a bashannanaatiif iftuu teenyaas kobolchiisaa ibsuun takkaa beektee koboltee viidiyoo Amma alhamdulillah. Miira addaa keessa galchaatuma viidiyoo haasaa maraa jirti. Birraa akkasumatti oowweetuma miira addaa keessa galanii haasoo jiran arramoon jidduu dhufeetiin jidduun ol beetiin isaanis kobolchiisee akkasuma viidiyoo dhaamsa takka takka keessatti isinii dabarsaa yoo doongorrees nu gorfadhaa yoo karaa sirrii jiraannes komentii nu barreessaa arramoon asumarra isin dhaabbanna daawwattoota kabajamtoota keenya viidiyoo gammachuutiin walii dachaana assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan nu jiraadha isin hordoftoota keenya.